gammachuu sheeka roobee gammachuu oromoo maraati oromoon sheeyni roobee mataa finfinnee handhuura oromoo dhufuun bilisummaan kanaa oli hin jiru gammachuun kanaa oli hin jiru baalee roobee irraa ka'ee finfinnee dhufee nama kiyyaan wal argee nama kiyyaan wal asoosiisee hedduu namni hedduun haadha walalleen ni jira akka gaarii na simatanii akka gaarii ammootiin bakka gaarii na bulchisanii jiranii akka gaarii ammootiin na tooyataa jiranii bakka mara ammootiin nama hedduu alatti illee na eegaa jirutu jira karaa kana cufee nama na eegaa jirutu jira bakka gammaddanii bakka waliin gammanne oromoo ta'e rabbi oli isin haa fuudhu rabbi ammoo gammachuu tana walitti isin haa dhaabu tokkummaa tana rabbi nu haa fidu addaan rabbi nu hin diigin abboo tokko taane addaan rabbi nu hin diigin ija nu laalte rabbi nurraa haa deebisu ija nu laalte rabbi nurraa haa deebisu ija nu laalte rabbi nurraa haa deebisu waanyoo rabbi nurraa haa qabu haasida rabbi nurraa haa qabu balaa mara rabbi nurraa haa qabu abooniin gammadee dhageette asiin deebisu bayinsa wallahi waya oromoo sila kan edaa dhugumatti karakkarattan nama seenaa irratti mul'adha seenaan hedduu gammachuu nu dhagaamee jira Hamza Hashim Yusa waan oromoon qabdu kulli itti mul'isi waan oromoon qabdu kulli asillee faranjoota illee qabdu oromoon Where are you from? Where are you from? From America? Your name? Bab. My name is Abdul Latif Umar. I come from Robe town. This area is very weather condition is very important. You know? Very nice. That's, You guys ever forward to the Unity Park? yeah. Is this your first time? Yeah, it's the first time. I will come the first time for this area. Sheekni faranjii interview godhaara. Bolowwan kiyyaa faranjiin illee saba Oromoo haa taanu jetti. Faranjiin illee saba Oromoo haa taanu. Akkasii. Nama kenna faranjiin illee saba Oromoo haa taanu jetti. Gammachuu hedduun nu dhagaamee Sheek Roobeen magaalaa Roobee irraa dhufuudhaaf jedhaa jira qaallichi. Thank you. Thank you very much. Komensi jala taa'ee anu. Maashaallah. Garam qabdaree. Asiin bilnaa kaameraa as qabdaratte. Foto kaanu asitti. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Ardiin subhanallah. Wallahi gammachuu guddaa mana jedhamee. Hindumanne. Akkana jechuun danda'u. Jitu waan asii taate. Kana maayini hedduun nama yaasaa jira. Ijoollee gammachuu maaltu isin dhagaame? Maal jettan? Maashaallah, maasha maal jedhama amma kun? Maal jedhama? Obboleessa kiyyaa maal jedhama wanni kuni? Wanni kuni hin beeyne kaa qirtsiin kun maal akka jedhamu ani hin beeyne. Warri Oromoo waan kana beeytan mee wanni kun maal jedhama? Koomentii jala barreessaa mee koomentii jalatti. Mee gaala fakkaata malee gaalaa miti. Laakiin mee koomentii jalatti maal akka jettan isin eeggan. Koflaa miti bar. Wallahi dhugama Sheek Roobeen gammachuu guddaa itti dhagahamee har'a maqama kiyyaa dagataa jira akka kiyyatti gammachuun dhagahamee irraa maqa kiyyaa dagataa jira kalee ammoo aeropilaanii yeroo walaatiif yaabbadhee waan ol taree waan ganda akiraa deemu se'e har'a ammootiin wayita kana wal biratti ilaalu aboo wallahi maqaa kiyyaa dagataa jira na fakkaate waa warri waan kana beeytan sabni Oromoodha maal jedhama ammoonni kun maqaan isaa maali? Ay kami me raha gona bo ya ilahi kiya abo sabo Oromoo maal jedhama wanni kun
maal jedhama sila maal jedhaman beeytanii jalatti koomantii ilaalime abooniin gammadee dhageettanii isin harkaa daawwaanuu maal jette aboo dhugatta kan akkanatti mee koomentii jalatti mee namni waan kana deebisuu dandeessan aha hin beeytanii aduudha mul'atu mee maal jedhama waan kana deebisaa mee nahala kootu seenimee amma mana kana seenaa jira waan jedhamullee nutti himuu diddanii silaa jalatti warri waa katabe jira hin jiru homaa nu hin beeynu gaafa dhufnee agarre beeynaa akkana jira manni ani hin beeku wanni galii naman godhu bulii shaniin dabaladha bakka oromoo ka bulii shaniin dabaladha bulii shaniin dabaladha gara bulii shan jedhe bulii shaniin dabaladhaan an akkanan seene magaalaa galuu bulii shaniin dabaladhaa kudhan godhadhee jiru jira akkanan seene an magaalaa akkana jirti seene shan dabaladhee jira dhiifama wanaa godha waan taate haa taatu jaartiitti yallee gaafa rabbi jedhe wal argina jaartiitti yaanillee dawwalaaf gaafa rabbi jedhe wal nagaatti irraan yaga bulii kudhanii amma nagaatti isinleen ganama isiniif haa dhuftu koomentii jalatti osoo akkana beekee wallahi harkiseetiin dhufa waan taane waliin taana malee akkana dhiifama naa godha oromoo ko ani finfinnee duraan dhufe wayta zamana malleedhaa dhufe zamana malleedhaa finfinneen akkanan jirtu zamana mabraatii walirraa harkifatan dhufe qoxaariin hin jiru zamana sana dhiifama guddaa durumaayyuu 0-0 jettanii Syam Zaka. Ni gammade wallahi ni gammade asin sena ni achin baye oromo ko hoda oromo ko obbolesa kiye gammachu si dagame kana mal jettame obbolesa Yahya jedhama obbolesa ibsa qilleensi nasrii bubbise maqaa keetii fi mee waan si dagame mee yeroo tokkoof maqaa kee nu ibsime maqaa kiyya sunu ibsanii akkasuma ture maqaa kiyya gammachuu guddana dagame warri dhuftanii daawwatiin akka dhuftanii daawwattan sindichoo gaabinuma ayyee obboleessa kiyyaa kan shufeera kiyyaa inni shufeera na fuudhee akka kaleetii na waliin jiruudha gammachuun sitti dhagahame oromoon bilisummaa kanaaf afaan oromoo dubbattee Sheek Roobee magaalaa Roobee irraa oromoo bilisoomtetti dhufuun kun gammachuu maaltu sitti dhagahama gammachuu guddana dhagahame isheen keenya dhufanii akkana abbichuu bira dhaqanii abbichuu daawwatanii ijaan arganii irraa gammadanii wanta gurraan dhagaan sana duntaani ijaan arganii akkanatti irraa gammachuun isaanii baay'ee waan guddatu natti dhagahame oromooti isinillee warri biyya alaa jirtan dhuftanii laaltanii warri abbichuu deeggartan dhuftanii laaltanii akka qaamaan bira dhaabbattan asumaan ergaa kiyya isinii dabarsuu yaada qaba jedha isin jaalladha galatoomii isin jaalanna amza gammachuuna gammasi dhagahame dadhabbii maal dadhabde kai abboo maal teetta oromo kai oromo maal teetta ayyee asin gatte se masudi tanari magala filmi asin gadda wata kulola kota nam sheikh ko asin gatta ila kota gana asin gatte gana masha Allah gammachuun nu dhagahame jiraarra follaallee jirra sheeyni Roobee gana ka adaamaan Roobee na fakkaatu sanii miti amma dhugamaan na fakkaataa jirti sheekni Roobeedha adaamaan Roobee adaamaan Gobba adaamaan Dalloo na fakkaatuun sanii miti amma kana kama dhugaan namatti fakkaattu kana kama dhugaan kiinoo 4 kiiloon 3 kiiloo nama fakkaattu 3 kiiloon 2 kiiloo si fakkaattu 2 kiiloon 1 kiiloo si fakkaattu kana gurbaa takka argean kana gurbaa takka argean maana dhoysitan oromoo ko aga isin jaaladhun beeytanii maana dhoysitan maana dhoysitan wallahi agana na dhoysitan jedhee yaadeen turreen daga ko sheekh iti baat dhaggeeffadhu amma lafa kana bareedu mana kana bareedu biyya kana bareedu sheekh Roobee dhoksuu keessan sheekh nama ofiisiniin hin jenne injenne gama ofiin goone afu isiniin goone waan agana jiru na dhoysuu keessaniif ani gana takkan bareeddilleen seenee dhugama edaa namni irratti qabsaa'ee jedhee hedduu gammachuu guddaan na dhagahame na dhoysuu keessaniif ammoo zanni isinitti badee jira dhiifamallee waan isinii godhu natti hin fakkaatu ani ammoo tiniin homaa natti hin fakkaatu soo birrii 200 ganna qeerra
wallahi yoma takkanatti hin fakkaatu birriin isiniif hin baane oromoo birriin isiniif hin baane yomaanatti hin fakkaattu wallahi qaama kiyya isin qaama kiyya waan onnee kiyya qabu keessaa qabu har'a dhoofadhee jira imimmaan kiyya kabara hedduu booyu har'a imimmaan narraa qooree jira imimmaan narraa qooree jira hedduu imimmaan bara hedduu booyaa tare halkan illee guyyaallee imimmaan booyaa bule hedduu ammi imimmaan sun narraa haqamee jira har'a achi hin booyu oromoo har'a achi waa'ee abbaa kiyyaallee natti hin dhaga'amu qabsoon abbaan kiyyaa godhee daaraa kiraa deemellee natti hin dhaga'amu buloo jechuu barbaade imimmaan kiyyaa har'a qooree gammachuu tana natti dhaga'amuudhaaf waan guddan na dhaga'ame oromoo koo waan ardii fixanii mitii kuni wallahi